namni gari qara'ee marraqama. Ani immoo ilmoo jalaa ni marraqame. Yoo qara'anii marraqamu yoo ilmoo jalaa marraqamu lama dhabuun ammoo kasaaraadha. Fayyaadha. Guyyaan har'aa akka maatiitti illee nuuf guyyaa gammachuuti. Guyyaa Suheybii seenaadhaan yuunivarsiitii Odaa Bultumirraa kan eebbifame. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota haadha Jaafar akkam nagaa fayyaa gaarii jirtanii naguma nagaa keessan baga nagaa taatanii baga nagaa jiraattanii wallaahi waan nama gammachiisuu fi waan namatti tolu waan haalan qalbii nama raasu yaanii subhaanallah abbaa gaarii yoo qabaatan haadha gaarii yoo qabaatan ilmaan akkamii akka argatan ilmaan akkamii akka dhalatanii kuni nuuf bareeda guddaa yaani seenaa guddaa yookaan waa guddaa nu ta'a fakkeenya guddaa nu ta'a warri ganaa ilmoo dhaluu deemnu warri ganaa ilmoo guddisuu deemnu ijoolleenii Sheekh Ibraahim yookaan ijoolleen baabaa jechaadha. Ijoolleen isaanii hundumtuu ijoollee qajeelloo ijoollee gaarii ijoollee akkam isiniin jedhee isinitti himu kan tarbiyaa islaamaa jechuun wallaahi maal jedhe mucaan kuni lubbuu kiyyaayyuu jedhe lubbuu kiyyaa akka diiniif kennu godhee kana qaraasise yookaan na barsiise isini jedhe kuni hundi isinirraa dhufe jedheen abbaa isaatiin akkanatti qalbii isaanii gammachiise. Mee yoo kana arginu jechaadha nuti haala akkamiiti nuti ijoollee akkamii guddisne ijoollee akkamii dhalle ijoollee akkamii dhaluuf deemna jedhee namoonni jedha. Ani maashaallah tabaarakallah yoo ijoollee isaanii ilaalu yoo haala ijoollee isaanii ilaalu yoo haala ilmaan isaanii ilaalu yoo haala maatii isaanii ilaalu wallaahi lazim maashaallah tabaarakallah baay'ee nama gammachiisanii yaa rabbi rabbii yoo ilmaaniin nama badhaase akka isaanii kana unoo akkanaka yoo rabbiin ilmaan gaggaarii ilmaan qajeelloo namaa kenne addunyaa kanarraa bar qabeenyi guddaan ilmaanii ilmaan gaarii ilmaan qajeelloo ilmaan rabbiin sodaattu jechaadha. Mee maal dhabe namni addunyaa gubbarratti ilmaan akkanaa argate maal dhabe wallaahi maal dhabe jedhee dubbata wanni inni dhabeeyyuu hin jiru bara addunyaa kanarraa waa hundaanuu badhaafame jechaadha. Maaliif jennaanini ani boru yoo du'ee yoo addunyaa kanarraa deeme wanti guddaan lafatti dhiifadhee deemu maaliidha ilmaan kooti jechaadha. Ilmaan kooti wanni anasitti dhiifadhee biraa deemuu danda'u. Fakkeenyaaf yoo ilmaan gaarii argadhe yoo ilmaan gaarii oomishe borummoo ilmaan tun yaa rabbii kiyya haadha kiyya araarama godhiif yaa rabbii kiyya haadha kiyya itti araarame qubsuma isii caffee jaannataa godhi jettee du'aa inaa gooti jechaadha. Yoo immoo ilmaan rabbiin hin beeyne argadhe hoo homaa irraan fayyadamne jecha anas hin fayyaddu biyyas hin fayyaddu jechaadha. Immoo ilmaan akkanaa hoo ilmaan akkanaa bar haadha abbaa bira tartee amantii ufii bira tartee biyya fayyaddi jechaadha. Yaa rabbi ilmaan akkanaa qaqqajeelloo nuuf kenni wallaahi rabbiin ija irraa haa qabu rabbiin isaan haa guddisu rabbiin bakka guddaan isaan haa ga'u ijoollee kana akhlaaqni isaanii haalli isaanii ammallee as garagalee akkaataa isaan diinii itti barsiisan akkaataa isaan itti guddatan ani maa atrii haadha akkamii akka qaban ijoolleen kuni hawwii kiyya haadha isaanii ijaan arguun abbaa arge wallaahi osoo danda'ee haadha isaanii ijaan arge baay'ee itti gammada. Haadha goota akkamiitu isaan guddise haadha goota akkamiitu qaree akkanatti isaan baase bar dubartiin cimtuun dhiira cimaa tokko duuba dubartii cimtuutu jira dubartiin cimtuu akkamiitu abbaa warraa isii duuba jira haadha cimtuu akkamii haadha goota akkamii yoo taate sabana kana ijoolleen jechaadha ilmaan akkanaa lafaa dhufaan kun hanga tiktook irratti uffata baafatanii qullaa deemutu isaan ga'e jechaadha. Biizinasii jedhanii hanga qaama ofii qullaa gurguratanii dhufe jechaadha. Kan shamaras kan dhiiras warri biyyaa ba'ee biizinasa jedhanii qaama qullaa ofii mee amma maaltu deemaa jira miidiyaa irratti qaama qullaa ibaluun gadhiiste qaama qullaa akkas taate qaama qullaa akkas taate wanti deemu fasaada qofa jechaadha. Waan hamahamaa gurratti dhaga'u namatti hin taane waan ijatti arguuf namaa hin taane waan gadhee gadhee qofa kan argaa jirru kan dhagaas jirru jechaadha. Alhamdulillah yoo immoo ilmaan akkanaa kanarraa
waan gaarii dhageennummoo qalbiin gas nama jetti ufillee argachuu baatanii ilmaan akkanaa diiniidhaaf ilmaan akkanaa islaamummaadhaaf jiraachuunis wallaahi nama gammachiisa, namatti tolaa. Maashaallaa tabaarakallaa, ani maashaallaa tabaarakallaa jedheen ijoollee kana biqilaa bakka gahu rabbiin isaan haa godhu. Inshaallaa bakka guddaa ga'anii bakka guddaatti isaan haa arginu. Nus immoo ilmaan akkanaa kan joollummarraa qajeelte wallaahi diinii ufiitiif dhaabbattu kan booda bakka guddaa geettu rabbiin nuuf haa kennu. Erga dhaluun keenan oollee, erga guddisuun keenan oollee, wallaahi laazim, erga guddisuun keenan oollee, erga itti dadhabnee ulfa ji'a sagal garatti baadhannee garaa keessaammoo erga ba'ellee itti miidhamnee, fakkeenyaaf da'uun saafaxaa miti namni da'ee beektanii, ulfaa'uun saafaxaa miti, ulfiyyuu ulfa garatti baadhachuun namni tokko ji'a sagal ulfa yoo garatti baadhate ji'a sagal keessatti bu'aa ce'ii inni hin argine hin jiru, hirriba rafee hin danda'u, nyaata seera nyaatee nyaanni hin sifaa'uu fi ji'a sagalii sanii qorumsa badduu akkaan badduu keessa darba jechaadha. Wallaahi namni tokko garatti ilmoo qabatee ji'a sagal san hanga isaa namni qoramu hin jiru. Foolee jennaanin yoo wanni jettu yoo karaa deemtu fuuleen namaa sitti dhayaa, fuuleen nyaataa sitti dhayaa, humantaani bakka humantaani kanatu sitti xaaxaa sitti baay'ataa oola. Kana hunda bira darbitee obsitee ilmoo kana deettee tiniin dhiisii ciniintiin guyyaa san ati ciniinsifattee deettu namni da'ee ni beeka jechaadha. Ciniintii hagana ga'u kana ciniinsifadhee dahee ilmoo kiyya yoo ibiddaaf qopheessu wallaahi ani maa adri ani bas warra ijoollee daa'ima xixiqqoo sirbisiisu kana, warra ijoollee daa'ima lafaa dhuftu kana hundumtuu amantii qaba. Waan amantii ufii hin barsiisu hanga sirba barsiisu, yaani daa'ima xiqqishuu sammuun isii bishaanii istaayilii daansii barsiisan istaayilii ara ihee haraamnu wallaahi maaliif jennaanini ani garaa kiyyatti ji'a sagal garatti baadhee erga garaa gadi ba'ee daa'imni kun hingam waliin cinqamta. Fakkeenyaaf dhukkubee fa'a dhukkubuyyuu haa baatu yoo raftu kana way daa'ima kana irra garagaleetiniin uf jalaa miidhaa keessattu. Fakkeenyaaf tarii yoo namni si gargaaru jiraate, yoo haadha kee biratti deette, yoo maatii kee biratti deette hamma tokko fakkeenyaaf amma maatiin homaatuun an gargaare rabbii tokkicha malee wallaahi yoo rafu way rafee irra garagalaa daa'ima kana jedhee jidduu keenya makaddaa kaaya yookaan gadi gala garee yoo rafe wayi duka irra kaayyadhee ajjeessaa jedhee huna waa xiqqishuu sana waa ajjeessaa jedhee sodaadha. Gaafa gadi bu'ee biraa lafa fuufaa qaba. Gaafa immoo jidduu kiyyaa fi jidduu daa'imaa kana makaddaa dardaree bulchuufaa qaba. Gaafa mootu halkan kana wayi waa ta'e jedhee wallaahi eegaa bulfa'aatu jira. Akkanatti itti cinqamee eegee guddisee yoo ibiddaaf qopheessu ani namatti dhagaama. Wallaahi ilmoo kiyya anitti lafa'amee ciniintiin sun akkamitti dayanii hanga bar lubbuun kee kalaasa ani du'ee ilmoo kiyya hafu jettutti geetta bar. Kana hunda bira darbitee akkamitti haati tokko kan dabarsite yoo abbaan waan akkasii irratti guddisuu barbaade maaliif ayyamti? Sirbi maaliidha? Sirbi ibidda jahannam nama seensisa malee jaannatan galchu maaliif fayyada? Daa'ima kanamee waan hin taane yoo isa barsiisu uma isan fayyadu? Laazim ilmoo kiyya waa gaarii isa barsiisuu qaba. Waan anallee fayyadee isallee fayyadu barsiisuu qaba malee waan biyyallee fayyadu isa bira darbee waan biyya fayyadu waan biyya nu fayyadu waan nu fayyadu malee waan nu fayyanne maaliif ilmoo kiyya barsiisa? Warri ganaa horuuf deemtanii pilis wallaahi ilmoo keessa waan gaarii irratti guddisaa, waan gaarii barsiisaa. Warri immootu ilmoo argattaniitiin silaa duraayyuu ilmoo qabdanii guddisa isaa qajeelcha. Warri immoo ganaa argachuu deemtanillee aan ilmoo kiyya kana irratti guddisa jedhiiti baradhu. Amma namni hedduun waa guddaa sa'eetiin ilmoo ofii baqaan jiraa mire sirbatti kennee sirbi jedhaan akkanatti shaggooyyee sirba akkanatti maalii kana sirba akkanatti maaliif sirbanii? Hayi maal isaanii godhaa? Yoo inni guddatee silaawu ufiiti duriyyee ta'eetiin waan barbaade dalagee haa dalagu. Garuu ati akka haati akkamitti waan hin taane irratti isa qajeelchita? Akkamitti waan hin taane isa hojjechiista? Ani wallaahi yoo miidiyaa kana irratti ilaalu isaan waa gaarii se'anii daa'ima xiqqishu kana sirbi akkas godhi jedhaniin. Garuu mee araba laala anamma fakkeenyaaf araba bira jiru kana yoo laalee
mucaan tokko jira yoo ani mana kana dhufu waggaa jaha. Abbaan isaa sheekamii wallaahi soofaa kana walirra daraddaree daa'imni kuni haati kottu jettiin mee har'aa quxbaa har'aa nu dhageessisi jettiin haati kun jechadha. Membara gubbaa ba'eeti mi'a dha quxbaa nu dhageessisi jettiin waan mazidatti abbaan sun haasa'e mucaan sun waraqarraa dubbisee kutaa tokko barata gana laa roodaa barata yoo san waan abbaan jedhe hunda dubbisee akkasitti quxbaa kanarraa dhageessisa teennee dhageeffataa turre. Amma hoo mucaan kun guddatee amma eessa jira? Wallaahi akkuma abbaan salaachisutti salaachisa, akkuma abbaan qura'aana qara'utti qara'isa waggaa 14. Qura'aana yoo qara'u bareeduma sagalee isaa kana eenyutu qaree baase? Haadha jechaadha. Haadhatu qaree baase. Haati tokko yoo ofiyyuu baratuu baatte, yoo ofiitu nama hin baranne taate, ilmoo ofii barumsatti dhachachuu qabdi, barsiisuu qabdi. Ilmoo kiyya deemu baradhu akka kiyya hin ta'in jechuu qabdi. Haadha abbaan keenya bar itti dadhabanii, itti miidhamanii. Amma teknoolojiin tole teknoolojii irratti ilmoo keenya barsiisna. Garuu haadha abbaan keenya gaafa sanii qoraan gurguranii, bishaan cabsanii, bishaan gurguranii akkasitti makaraa arganii nu guddisan. Amma nu makaraa homaatuun argine nuti gaafa deemanii barannu ani akkasitti hin baranne. Fakkeenyaaf namni fagoorraa deemee baratu. Anni yaadadha obboleessi kiyya kan hangafa magaalaa teenna mucaa gittaayi magaalaa keenna manni barumsaa haga jahaa ture yoo san magaalaa keenna aanama keenna ta'ee iddoo biraatti baratama jaharraa anga saddeetii nuti abbaajamatti dhalanii guddanne abbaajamarraa gunaa kan jedhamu tokkotu jira deemsa daayiqaa 30 na fakkaate warra diin beekwanii daayiqaa 30 sanii. Deemanii baratan obboleessiin kiyya kan gafaa fi obboleessi kiyya kan gafaa deemanii baratan daqiiqaa 30 asibiski lukaan deemuun hagam ulfaata ani nu fakkeenya fannatti ulfaata daqiiqaa 30 deemee barachuu ani garuu hoo isaan kutaa tokkorraa haga jaha daqiiqam 3 deeman ani immoo kutaa tokkorraa hanga kutaa 10 fixu daqiiqam 3 deeme mana keenyaa ba'ee asii manni barumsaa kalas daqiiqaa 3 daqiiqaa 5 boqonnaa achi galee waa nyaadhee achitti deebi'a jechaadha. Boqonnaan daqiiqaa 15 daqiiqaa 15 mana galee waa nyaadhee achitti deebi'uu danda'a. Kana jechuudha nuti dhaloota akkanatti guddanne ilmaan keenya hoo dhaloota akkamii ta'uu qaban akkam goonee guddisuu qabna akka haadha abbaan keenya kuni bar gatii nuuf kafalanii nu guddisanii nuti hoo ilmaan keenya akkamitti guddisa an inoo kiyya sirba barsiisa isinitti immoo wallaahi haadha abbaan kiyya guyyaa takka waa'ee sirbaatu. Guyyaa takkanatti maniin beekan ani guyyaa takka jiruu kiyya irratti duraan biyya keenyatti yoo fuudhanuu halkan deemanii taphataa bulan guyyaa takka bakka akkasii dhaabbadhee hin beeku guyyaa takka bakka akkasii iddoo akkasii dhaabbadhee hin beeku ani immoo kiyya hoo iddoo akkasii maaliidhaaf dhaaba immoo koo iddoo akkasii maaliif dhaaba inshaallaa nama rabbiin qajeelchee nu haa godhu.